Asyama harka fuuni akkam jirtu nagaa waaqayyo bakka jirtaniif kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Isiniin jira warroonni hin beekne yoo jiraattan anisiif hantu hin jedhama. Isiniin jira warri mana kiyya maatii hin taane kootaa maatii ta'a. Isiniin jira uummata qashxii uummata jaalalaa. Isiniin jira warri hin duraan turtan immoo guddaa galatuma galanni kechan bilisummaa yaa ta'u. Isiniin jira uummata qashxii uummata jaalalaa gaha. Egaa isiniin jedha guddaa galatooma dhugaa warroonni kumantiidhanis sheeriidhanis na jajjabeessaa turtan guddaa galatoomaadha. Galanni gachan bilisummaa haa ta'u. Isiniin jedha gaa ammaaf akkuma beekamu viidiyoon haala gaariidhaan hojjechuu dhiisuu haalli nuu mijacha hin jiru waan ta'eef yeroo haalli nuu mijatatti immoo viidiyoowwan babbareedaa fi akkasumas nama barsiisuu fi isinii qabadhe isinii dhufa isiniin jira uummata qashxii isinumti laayikii fi sheer gochuu hin dagatina isiniin jira jaalatamtoota kiyya. Egaa arra ammoo wannan qabadhe dhufe egaa aga turtii kiyyatitti na wajjin turaa isiniin jira egaa mudannoo taateewwan torbee kanaa fi mudannoo biyya keenya keessatti haaraa ta'e kan galmaa jiru kana baay'ee tokko kan nama gaddisiisuu fi onnee namaa cabsu dubbachuu kan namatti hin tollee ijatti kan hin tollee gurratti kan hin tollee kan safuu fi aadaa nama moo bineensa aga jedhanii adda nama wallaachisutti dhiyeessanii dhufe akkuma agartan daa'imman wal lamaan kana akkuma agartan daa'imman lamaan kana guyyaa kaleetti kan bari'u egaa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaanii meemmaan qabachuu hin dandeenye akkamittis akkan dubbadhu akkamittis akkan dhiisu hedduu tokko nama gaddisiisa jechaadha. Haati biddeena isaanii yookaan gayyaan daa'ima kana lachuu isaanii qaltee biddaan gubdee abbaan bakka hojii halkan bakka hojii dalagaa isaa deemee ijoolleetti kennee jechaadha. Ijoolleen immoo akkuma beekamu harmeen isaanii jalaa boqatti jirti haadha malee guddise jedhee abbaan baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi kan ijoolleen akkanatti yoo lalan hedduu tokko nama gaddisiisu abbaan irraa akkuma san haala dubbisaatirraa yaa'uga namni haalaa fi akkaataa itti guddise inni beeka waan ta'eef haala isaatirraa baay'ee tokko nama gaddisiisa dubbisaatirratti baay'ee tokko onnee nama cabsa dhugaa rabbi kun safuu ani maal akka jedhamu hin beeku namni. Taateewwan haaraa ta'e biyya keenya keessatti galmaa jira dhugaa rabbi maaliif kennuun daa'ima qabu. Ani kan nagarramu jechuudha Itoophiyaa keessatti namni biyya biraa faashinii wal jalatti ilaalee qayyaratee faashinii wal jalatti ilaalee jijjiiraa. Itoophiyaa keessatti immoo namoonni baay'een akka faashiniitti nama ajjeesuu daa'ima ajjeesuu fidaa jiru jechuudha. Ammaan kanaa dura ijoolleen sarraatanyaan ijoollee meeqa qaltee ijoollee meeqa daa'ima meeqa ajjeesaa turte jechuudha. Ammas akkuma itti fufetti jira amma fakkeenyaaf ijoollee daa'ima lamaan kana asirratti argitan burraayyuu naannaa kattaa keessatti jechuudha Finfinneetti abbaan ijoollee hojii deemnaan ishiin gayyaadha jechuudha masaanuudha haati ijoollee kun masaanuudha ishiidhaa fi ijoollee kana lamaan walirratti qaltee ibidda reenfa ijoollee guddaa jechuudha. Ani Itoophiyaa keessatti biyyi biraa faashinii hordofaa Itoophiyaa keessatti immoo faashinii akkasii hordofuu jalqabee natti fakkaate dhugaa rabbi. Ani kan nagarramu jechuudha Itoophiyaa keessatti namni biyya biraa faashinii wal jalatti ilaalee qayyara ta'e faashinii wal jalatti ilaalee jijjiiraa. Itoophiyaa keessatti immoo namoonni baay'een akka faashiniitti nama ajjeesuu daa'ima ajjeesuu fidaa jiru jechuudha. Ammaan kanaan dura. Ijoolleen sarraatanyaan ijoollee meeqa qaltee ijoollee meeqa daa'ima meeqa ajjeesaa turte jechuudha. Ammas akkuma itti fufetti jira amma fakkeenyaaf ijoollee daa'ima lamaan kana asirratti argitan burraayyuu naannaa kattaa keessatti jechuudha Finfinneetti abbaan ijoollee hojii deemnaan ishiin gayyaadha jechuudha masaanuudha haati ijoollee kun masaanuudha ishiidhaa fi ijoollee kana lamaan walirratti qaltee ibidda reenfa ijoollee guddaa jechuudha. Ani Itoophiyaa keessatti biyyi biraa faashinii hordofaa Itoophiyaa keessatti immoo faashinii akkasii hordofuu jalqabee natti fakkaate dhugaa rabbi. Ani kan nagarramu jechuudha Itoophiyaa keessatti namni biyya biraa faashinii wal jalatti ilaalee qayyara ta'e faashinii wal jalatti ilaalee jijjiiraa. Itoophiyaa keessatti immoo namoonni baay'een akka faashiniitti nama ajjeesuu daa'ima ajjeesuu fidaa jiru jechuudha. Ammaan kanaan dura ijoolleen sarraatanyaan ijoollee meeqa qaltee ijoollee
Ani Ethiopia ke seti biji bira fashion or dofa Ethiopia ke seti mo fashion akasi or dofa jal kamena ti fakkate bugara bi ani kan nagara mu ye chora Ethiopia ke seti namni biji bira fashion wal jalat tilale qayrata fashion wal jalat tilale jijira Ethiopia ke seti mo namon ni bayen akka fashion ti nama ajisu daima ajisu fida jiru ye chora amma kan andura ijollen saratanyan ijolle me ka kalte ijolle me ka daima me ka ajisa to te amma sa kuma ti fuvet jira amma fakenya fi jolle daima lama kan saratal kitan burawino anna katta ke sette chuda fi finetti abban ijolle hoji demna ishin gayya de chuda masanu da hati ijolle kuni masanu da yashida fi ijolle kana lama walirati kalte ibidare fa ijolle gudde ye chuda ani Ethiopia ke sette biji bira fashion wordo fa Ethiopia ke sette mo fashion akasi wordo mo jal kamena ti fakkate bugarabi ani kan nagara mu ye chuda Ethiopia ke sette namni biji bira fashion waljalat tilale qayrata fashion waljalat tilale jijira Ethiopia ke sette mo namoni bayen akka fashion ti nama ajisu daima ajisu fida jiru ye chuda amma kan andura ijollen saratanyan ijolle me ka kalte ijolle me ka daima me ka ajisa to te chuda amma sa kuma ti fuvet jira amma fakenya fi ijolle daima lama kan sarat targitan burawino anna katta ke sette chuda fi finetti abban ijolle hoji demna ishin gayya de chuda masanu da hati ijolle kuni masanu da yashida fi ijolle kana lama walirati qalte ibidarren fa jolle gudde yechu ani lubbu hin qabu te ani Ethiopia ke sette biji bira fashion wordo fa Ethiopia ke sette mo fashion akasi wordo fu jal kamena ti fakkate bugara bi te ga inno shinu bune fasti tate ani kan nagara mu yechu da Ethiopia ke sette namni biji bira fashion wal jalat tilale qayrata fashion wal jalat tilale jijira Ethiopia ke sette mo namon ni bayen akka fashion ti nama ajisu daima ajisu fida jiru yechu amma kan andura ijollen saratanyan ijolle me ka kalte ijolle me ka daima me ka ajisa to te amma sa kuma ti fuvet jira amma fakenya fi ijolle daima lama kan sarat targitan burawino anna katta ke sette chuda fi finetti abban ijolle hoji demnan ishin gayya de chuda masanu da hati ijolle kuni masanu da yashida fi ijolle kan lama walirati kalte ibidarren fa jolle gudde yechu ani Ethiopia ke sette biji bira fashion wordo fa Ethiopia ke sette mo fashion akasi wordo fu jal kamena ti fakkate bugara bi wali kan namni jale kan yero ani kan nagara mu yechu da Ethiopia ke sette namni biji bira fashion wal jalat tilale qayrata fashion wal jalat tilale jijira Ethiopia ke sette mo namoni bayen akka fashion ti nama ajisu daima ajisu fida jiru yechu amma kan andura ijollen saratanyan ijolle me ka kalte ijolle me ka daima me ka ajisa to te amma sa kuma ti fuvet jira amma fakenya fi ijolle daima lama kan sarat targitan burawino anna katta ke sette chuda fi finetti abban ijolle hoji demna ishin gayya de chuda masanu da hati ijolle kuni masanu da yashida fi ijolle kana lama walirati kalte ibidarren fa ijolle gudde ye chuda ani Ethiopia ke sette biji bira fashion wordo fa Ethiopia ke sette mo fashion akasi wordo fu jal kamena ti fakkate bugara bi ani kan nagara mu yechu da Ethiopia ke sette namni biji bira fashion wal jalat tilale qayrata fashion wal jalat tilale jijira Ethiopia ke sette mo namoni bayen akka fashion ti nama ajisu daima ajisu fida jiru yechu amma kan andura ijollen saratanyan ijolle me ka kalte ijolle me ka daima me ka ajisa to te amma sa kuma ti fuvet jira amma fakenya fi ijolle daima lama kan sarat targitan burawino anna katta ke sette chuda fi finetti abban ijolle hoji demna ishin gayya de chuda
baik itu kuno masahan udah hati ijole kuni masahan udah esidavi ijole kan alaman walirat ikalte ibidarin fa ijole gupe yecho ani Ethiopia kesi ti biji biraf fashioni urdufa Ethiopia kesi ti fashioni akasi urdufu jalan kabinet fakat gara bi.